Obboleessa kiyya kan muslimaa, obboleettii tuuta muslimaa, haalleen gaggaarii qabaadhu, haalleen fofokkottuu ofirraa dhiisi, haalleen fofokkottuu ofirraa darbu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala qur'aana isaatiin maal jedha? Suuraa Luqmaan, suuraa 31ffaa, ayata 18ffaa irratti: walaa tusaccir kaddaka linnaasi, hin dabsin boqoo kee, linnaasi ay aninnaasi, namarraa, walaa tamshi fil ardi marahaa, dachiirra bobboonaa hin deemin, inna Allaha laa yuhibbu kulla mukhtaalin fakuur, Rabbiin hin jaalatu cufa nama boonuu, cufa nama of dhaaduu jedha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleessa kee kan muslimaatitti hin boonin, obboleessa kee kan muslimaa hin waanyin, obboleessa kee kan muslimaa hin tuffatin, obboleessa kee kan muslimaa hin jibbin. Rasuulli keenyallee sallallahu alayhi wasallam maal jedhan? Laa tahaasaduu, walin waanyinaa, walaa tanaajashuu, walin gowwoomsinaa, walaa tabaagaduu, walin jibbinaa, walaa tadaabaruu, dugda walitti hin galinaa, waliin hin oodinaa jedhan. Walaa yabiic ba'dukum alaa bay'i ba'din, gariin keessan gurgurtaa garii irratti hin gurgurin. Wakuunuu cibaadallaahi ikhwaana, tahaa yaa gabroottan Rabbii obboleewwan. Almuslimu akhul muslim, muslimni obboleessa muslimaati. Laa yadlimuhu, isa hin miidhu, walaa yahqiruhu, isa hin tuffatu, isa hin xiqqeessu, bakka fedhe haa dhufu, afaan fedhe haa dubbatu, bifa fedhe haa qabaatu. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam: Bilaal eessarraa dhufe ka ofitti qabaniif? Habashaarraa dhufe. Suheyb eessarraa dhufe? Ruumirraa dhufe. Abi Hureeyraanuu Addowsii Yamanirraa dhufe. Ummata kana hunda Rasuulli Rabbii ofitti qabanii wajjin jiraatan. Akkasuma abbeeraa isaa, aanaa isaa ka itti aanu, rahima isaa ammoo sababaa inni tawhiida hin qabneef jecha ofirraa fageessanii akkasitti jiraatan. Islaamummaadhaani ka wal qabatan, obboleewwan kiyya. Kanaaf obboleewwan koo, wal jajjabeessuu qabna. Walaa yakhzuluhu, isaaf tumsuu hin dhiisu jedhan ammas Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Attaqwaa haahunaa, sodaan as keessa jirti. Wayushiiru ilaa sadrihi thalaatha marraatin, ni akeeka Rasuulli Rabbii gama qoma isaa taraa sadihi. Bihasbi imri'in min asharri, dhiirtichaaf hin gaha hamtuu irraa, an yahqira akhaahu almuslima, obboleessa isaa ka muslimaa tuffatuun. Kullu almuslimi ala almuslimi haraamun, cufti muslimaa muslima irratti haraama. Damuhu, dhiiga isaa dhangalaasuun, wa maaluhu, duniyaa isaa jalaa saamuun, duniyaa isaa jalaa fudhatuun, wa irduhu, gurra isaa balleessuun, maqaa isaa balleessuun, kabaja isaa xiqqeessuun muslima irratti haraama jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Kanaaf obboleewwan kiyya, haalleen fofokkottuu irraa Rabbi nu haa tiksu, haalleen babbareedduu Rabbiin nuuf haa kennu. Obboleewwan keenna, haalleen fofokkottuu irraa wal tiksuu qabna, haalleen babbareedduu irratti wal ajajuu qabna, wal jajjabeessuu qabna. Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aala haalleen fofokkottuu irraa nu haa fageessu, haalleen babbareedduu nuuf haa kennu. Obboleewwan keennas, obboleettii teennas, hunda isaaniitu Rabbiin nu haa milkeessu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.